Harka fuunee akka moltan kabajamtoota aadaa wantoota keenyaa OBN irraa aduuwwan sa'a kanaaf jennee qabannee dhiyaanneerraan bizoor qolaanaati. Jalqabarratti kan isiniif dhiyeessu immoo ibsa ministeera raayyaa ittisa biyyaarraa nu gahe. Biyyi keenya Itoophiyaan bifa fedhii hawaasa biyyattii bu'uura godhateen jijjiirama keessa akka jirtu beekamaadha. Jijjiiramni kunis fedhii uummata Itoophiyaa hundaa kan hirmaachisee fi abbummaan kan itti deemamaa jirudha. Deemsa jijjiiramaa kanaanis hawaasni biyya keenyaa marti fayyadamaa taasisuu isaatiin hirmaannaa isaaniis cimsaa jiru. Haa ta'uutii naannolee biyyattii tokko tokkotti darbee darbee gochi jeequmsaa fi hokkoraa mul'achaa jira. Naannolee gochi seeran alummaa itti mul'atutti humni nagaa eegsisu hawaasa waliin ta'uun hojii tasgabbeessuus hojjechaa jira. Guyyaa har'aas naannoo Somaalee Itoophiyaa magaalaa Jigjigaatti jeequmsi mudatee gara magaalota naannichaa tokko tokkotti kan darbe haala kamiinuu fudhatama akka hin qabnee fi gocha saffisaan dhaabbachuu qabudha. Raayyaan ittisa biyyaa keenyaa qaamolee nageenyaa waliin ta'uun jeequmsa uumamaa ture hordofaa ture. Jeequmsa kana to'achuun hawaasa tasgabbeessuuf yaalus jeequmsichi ariitii barbaadamuun to'achuun hin danda'amne. Sababa kanaanis nageenyi lammiilee naannichaa yaaddoo keessa waan galeef raayyaan ittisa biyyaa jeequmsa kana callisee hin ilaalu. Kanaaf nageenya lammiilee olaantummaa seeraa fi heera biyyattii kabachiisuuf jecha tarkaanfii barbaachisoo akka fudhatu beeksisa. Ministeera raayyaa ittisa biyyaa adoolessa 28 bara 2010. Gara oduuwwan birootti hin darbamu. Wixineen labsii qaamolee raawwachiiftuu mootummaa naannoo Oromiyaa irra deebiin gurmeessu aangoo fi hojii isaanii murteessuuf ba'ee fi wixineen labsii mana hojii abbaa alangaa waliigalaa mootummaa naannoo Oromiyaa hundeessuuf qophaa'e irratti Adaamaatti maratameera. Wixineewwan labsii kunneen wayita hojii irra oolan tajaajila si'ataa hawaasaa kennuuf haala mijeessa jedhan afyaa'iin caaffee Oromiyaa obbo Isheetuu Dassee Balaayinee Aqnaa'oo gabaasa dabalataa qaba. Wixineen labsii qaamolee raawwachiistuu mootummaa naannoo Oromiyaa irra deebiidhaan gurmeessuu aangoo fi hojii isaanii murteessuuf ba'ee waltajjichaaf kan dhiyaate biiroo Public Servisii fi misooma qabeenya namaatiini. Wixineen labsii mana hojii abbaa alangaa waliigalaa mootummaa naannoo Oromiyaa hundeessuuf qophaa'e immoo dhiyaate. Wixineen labsii qaamolee raawwachiistuu irra deebi'an gurmeessuu fi hojii isaanii murteessuuf baasuun kan barbaachise rakkoolee jajjaboo hojmaata keessatti mudatan maqsuuf akka ta'e ibsamee jira. Keessattuu caaseffamni walirra dhufuun walitti bu'iinsa qabaachuun walfakkaachuu fi sirna itti gaafatamummaa harca'u furuuf wixinee haarawaa kanaan xiinxalamuun ibsameera. Wixineen kun seektaroota hojii walfakkaataniin gargar faca'an walitti sassaaba. Kan garaagarummaa hojii qabanii fi bakka tokko turan gargar baasa jedhameera. Wixineen labsii mana hojii abbaa alangaa waliigalaa mootummaa naannoo Oromiyaa hundeessuuf qophaa'e ammoo abbootiin alangaa qajeeltoowwan ogummaa bu'uura godhachuun dhiibbaa malee haqnii fi olaantummaan seeraa akka kabajamuuf gargaara jedhamee jira. Wixineewwan labsii kunneen erga dhiyaatanii boodas hooggantoonni maricha irratti hirmaatan yaadota galtee ta'an kaasanii jiru. Afyaa'iin caffee Oromiyaa obbo Isheetuu Dassee gurmaa'insi haarawaan kun gaaffii uummataaf kan falalaatudha jedhan. Mootummaan naannoo Oromiyaas yeroo adda addaa gurmaa'insa adda addaatiin hojjechaa tureera. Ammas gurmaa'inni amma jiru kun immoo irra caalaa uummata karaa fayyaduu danda'uun gaaffii uummataa karaa deebisuu danda'uun bajata muraasa jirtu kana karaa misoomarra oolchuu danda'uun akkamitti hojjechuu danda'ama kan jedhu irratti xiinxala gaggeessuudhaan qorannoo gaggeeffame sanirraa ka'ee wixineen labsii qophaa'eera. Wixineen labsiin kunis kaabinee mootummaa naannoo Oromiyaatiin ilaalame gara koree dhaabbii caffee Oromiyaatti akka darbu ta'ee jira jechuudha. Wixineen labsii kunneenis erga irratti mari'atamee yaadaan gabbatee booda hojiirra oola. Akka caffeetti yeroo adda addaa labsiiwwan bahan irratti hanqinni kan jiru ta'uusaa kana dura qorachaa turreerra. Qorannoon kunis kan agarsiisu maalinni labsiiwwan keenya ariitiidhaan ba'u qaama dhimmi isaan ilaallatu yeroo adda addaa irratti hirmaatanii too wixinee san irratti yaada gabbisuu yaada ogummaa kennamu irratti hanqinnira. Hanqina kana sirreessuun irra jiraata jedhamee waan yaadameef kallattiin kun caffee Oromiyaatiinis taa'ee jira jechuudha. Kanarraa ka'uudhaan waltajjiin kun qophaa'e. Hundaa'uun mana hojii abbaa alangaa waliigalaa mootummaa naannoo Oromiyaa sirna haqaa naannichaa akka fooyyessuu amannas jedhanii jiru. Rakkoo nageenyaa bakkeewwan adda addaatti mul'achaa jiru furuuf hooggansi ga'ee isaa bahu akka qabu itti gaafatamtuun waajjira dhaabbataa dimokiraataa uummata Oromoo giddu galeessa adde Adaanech Abeebee hubachiisanii mariin haala yeroo irratti xiyyeeffatee magaalaa Adaamaatti taa'ameera. Tamasgeen Mulaatuu dabalata qaba.
haala yeroo irratti mariin xiyyeeffate bulchitoota godinaalee kantiibota magaalaa fi itti gaafatamtoota waajjira dhaabaa naannoo Oromiyaa kan hirmaachisee magaalaa Adaamaatti taa'ameera. Waltajjii marii kana irratti kan argaman itti gaafatamtuun waajjira dhaadhiyoo giddugaleessaa Aadde Adaanech Abeebee rakkoolee nageenyaa naannoo Oromiyaa keessatti mudatan furuudhaaf geggeessaan sadarkaan jiru ga'ee isaa bahuu qaba jedha. Geggeessaan ijaaramee hojii siyaasaa, hojii bulchiinsa gaarii, hojii nageenya kabachiisuu irratti tokko ta'ee waliin socho'uu akka qabu. Kanaaf kan ka'umsa nuu ta'e supervizhinii gaggeessinee jirra gara godinaalee 14 keessatti. Bu'aan supervizhinii kun argannoon inni agarsiisu hin jira. Garaagarummaa magaalota gidduu jiru, garaagarummaa aanota gidduu jiru kan nutti agarsiisedha jechuudha. Godinuma tokko keessa ta'ee aanaan tokko gaggeessan ijaaramee uummata wajjin walitti dhiyaatee dargaggeessa uffaana hiriirsee kan hojjetuu fi bakka biraatti immoo godinuma san keessa aanaan sosochii hin qabne akka jiru kana jijjiiruudhaafis inni guddaan gaggeessan mootummaadha bakka jiru san hin jiru. Kallattiin ifa kallattiin itti gaggeessuna tokko uummata hubachiisuun hin barbaachisa. Yeroo cimumsaa keessatti qaamni lama akka jiraachuu danda'u. Qaamni jijjiirama barbaadu qaama jijjiiramaa kan ta'e. Qaamni jijjiirama hin barbaanne qaama jijjiirama kana keessatti bifa adda addaatiin daldaltoonni siyaasaa uummata burjaajessuu barbaadan akka jiran beekee uummata uffaana hiriirsee sosochii uummataa gochuudhaan akka laayyeetti kana ofirraa dandamachuudhaan hojiin misoomaa itti fufuu akka qabu irratti mari'annee walii galleera jechuudha. Gochaal seerummaa bakkeewwan adda addaatti mul'atuufis qaamolee alaa qofa akka hin taane kan ibsan Aadde Adaanech uummannis mootummaa cina hiriiruudhaan rakkoo kanaaf hirmaata kaa'u qaba jedhan. Hojiin al seerummaa kun maaliif nu qunnama jennee yoo ilaallu qaama alaatti qofa kan quba qabnu osoo hin taane gara keessoo keenyaatti namni aangoorraa bu'eefaa mufatee kan uumu uwwisa qeerrootiin qeerrootu kana godha jechuudhaan. Ijoollee informeeshinii hin taane informeeshinii sobaa kennuudhaan seerummaa keessatti akka isaan sirmaatan adda addaatiin wanti hojjetamu hin jira. Akkasumas abbootiin qabeenyaa kiraa sassaabdoonni dhaqaniitoo waan xixiqqoo ijoollee kanatti kennuudhaan akka isaan seerummaa keessatti hirmaatan gochuu qabsoo ulfaataa bareedaa seena qabeessa kaleessa injifannoo kanaan nu qaqqabsiise keessatti gumaacha godhe san haala faallessuu danda'u. Haala isa xureessuu danda'uun maqaa qeerroo akka badu gochuu keessatti wanti raawwatamu kun yeroodhaan sirna qabachuu qaba. Uummanni Oromoo jijjiirama yeroo ammaa biyyatti keessatti galmaa jiru kan deeggaruu fi misooma jalqabame itti fufsiisuufis hoggansa hojjetiisa hojjechiisu barbaada jedhan. Uummanni yeroo hundumaa jijjiirama barbaada, jijjiirama deeggara. Qaama isa qajeelchummoo argatee jennaan waan danda'u hundaan hin hirmaata. Uummata akkasii. Uummanni Oromoo immoo yeroo ammaa baay'ee gammadaadha. Ofii isaatiif qofa osoo hin taane biyyaaf gumaacha guddaa gumaachee jira. Kana waan ta'eef carraa amma uumame kana itti fayyadamuudhaan gaggeessaan keenya uummata uffaana hiriirsee hojii keessa galuu yeroo hundumaa hojii keessa ooluu qaba malee. Hirmaattonni waltajjichaas injifannoo argame fiixaan baasuu fi hawaasnii fi mootummaan waliin hojjechuun murteessaa akka ta'e heeraniiru. Gaaffiiwwan manni keenya qaban jiru gaaffii kana deebisuudhaaf caasiif uummanni keenya wal wajjin karaa qindaa'een hojjechuu danda'utti nurra jiraata. Duraan dursa nageenya mirkaneessuun kan danda'amu uummataa fi caasaan mootummaa yoo tokko ta'e yoo wal dhaggeeffatee fi yoo waliin mari'ate yoo waliin murteeffate nageenya kamuu mirkaneessuu akka danda'amu muuxannoon kanaan dura jiruun agarsiisa. Qeerroo fi qarreen Oromoo jijjiirama siyaasa biyyattii keessatti fidan dinagdeedhaanis dabaluu akka qaban hoogganaan biiroo konistiraakshinii Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa dhaamani. Leenjiin leenjistoota qeerroo fi qarree naannoo Oromiyaa Adaamaatti kennamaa jira. Kaaluu Baqqalaa. Qeerroof qarree Oromiyaaf leenjiin leenjistoota Adaamaatti kennamaa jira. Leenjii kana kan kennaa jiran hoogganaan biiroo konistiraakshinii Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaan. Adeemsi qabsoo Oromoo maal keessa darbee sadarkaa kana akka ga'e qaaccessuun qeerroof qarree Oromiyaa hubachiisan. Diinni jaarraa tokkoof walakkaadhaa ol diinni waan biraa hin goone. Har'as waan biraa gochaa hin jiru. Waan biraas gochuu hin danda'u. Diinni yeroo hunda waan tokko kan gochuu danda'u. Tokkummaa uummata kanaa dhabsiisu tokkummaa dhabame sanitti immoo fayyadamu. Oromoon barnootaaf xiyyeeffannoo kennuu isaati injifannoo kanaan kan isa gees jedhan. Galaanni amma uumamee waa hunda liqimse kun umuriin keessan qeerroo waan ta'eef qofa miti waan barattaniif qeerroon tureeraama.
jaatama keessas shantama keessas gaafa oromoon cabus qeerroon turee jira qeerroon arraa kun waan barateefi kan waa hunda jijjiirtan. Falaasama ida'amuu sirnaan hojiirra oolchuu qabnas jedhan obbo Shimallis. Madda mariin kun maa inni eenyutti dammaramnaa jedha. Eenyu sitti dammarama hunda sirratti dammaramaa jira malee. Qabsoo keetti dabalame. Bu'aa keetti injifannoo keetti dabalame. Mirga hundaayyuu kabajuun barbaachisaa akka ta'es obbo Shimallis hubachiisan. Obbolummaadhaa ala wanti yaadamu tokko iyyuu hin jiru. Gaafa qeerroon Oromoo hinbocci buqqisuudhaaf xaanaa deemu paaradaayimiitu shiifti godhe. Dhimmi obbolummaa dhimma baay'ee murteessaadha. Siyaasa Oromoo keessattis dhimma kanaan dura otuu irratti hin hojjetamiin hafuudhaan kan nu miidhedha. Sabaaf sablammoota biyya kana keessa jiran qofa oduu hin taane gaafa Afrikaa uummattoota jiran faana obbolummaa cimaatu nu barbaachisa. Qeerroof qarreen Oromiyaa siyaasa biyyattii keessatti akkuma jijjiirama fidan dinagdeenis dabaalu akka qaban dhaaman. Tokkoffaa caasaa cimsuu, hoggansa cimsuu, mootummaa cimsuu, ijaarrachuu. Lammaffaa tokkummaa Oromoo dhaaba siyaasa maaloo amantaa utuu hin jenne sirriitti cimsaa deemu. Lammaffaa sadaffaa injifannoo arganne sirriitti utubuu cimsuu. Arfaffaa dinagdee irratti namni hunda akka bobba'u gochuu. Shanaffaa shira diinaa beekanii saaxilaa diigaa deemu. Jaaffaa qormaata xiqqoo nutti uumamaniin burjaaja'uu dhaabu. Walqabataniif hunduratti tarkaanfachuun nurraa eegama. Injifannoo uummanni Oromoo argate sadarkaa olaanaatti ceesuuf tokkummaan socho'uun barbaachisaa akka ta'e waajjira dhaabbata dimokiraataa uummata Oromoo giddu galeessaatti itti gaafatamaan ijaarsaa fi siyaasa baadiyyaa obbo Addisuu Araggaa hubachiisaniin. Leenjiin hoggansaa fi bakka bu'oota qeerroo fi qarree godinaalee lixa Oromiyaa hirmaachiseen magaalaa Jimmaatti kennamaa jira. Lammaa Gammadaa dabalata qaba. Waltajjiin kun leenjii leenjistootaa hoggansaa fi bakka bu'oota qeerroo godina 10 kallattii lixa Oromiyaa irraa kan irratti hirmaatanidha. Dhimmoota ijoo waltajjii kanaas qabsoon uummata Oromoo garamitti boqonnaa qabsoo uummata Oromoo maal keessa darbe rakkoo mudataniif furmaata isaa maal ta'uudha qabaa dhimmoonni jedhan bal'inaan ilaalamanii jiru. Uummanni Oromoo Itoophiyaa uumuu yookaan ijaaruu keessatti ga'ee guddaa osoo qabu uummata Oromoo rakkoo keessoo isaa diiguu tooftaa diinni bocuun tokkummaa dhabuun diigamee humna akka dhabuus taasifamee ture. Waraqaa leenjii kana kan dhiyeessan waajjira dhaabbata dimokiraasummaa uummata Oromoo giddu galeessaatti itti gaafatamaan ijaarsa siyaasa baadiyyaa obbo Addisuu Araggaan dhimma kana beekuun barbaachisaa akka ta'edha kan dubbatan. Rakkoo tokkummaa dhabuu kun keessoodhaa siin ka'a. Bal'inaan immoo karaa alaatiin jechuudha. Humni gita bittaa yeroo adda addaa uummata irratti fe'amaa ture uummata Oromoo tokkummaa dhabsiisuudhaan sabni kun guddaa ta'etu jiru. Akka inni xiqqaatu, akka inni qoqqoodamu, akka inni maayinoo irratti ta'u haala inni itti taasifamaa turetu jira jechuudha. Yeroo ammaa qabsoo uummanni Oromoo qabsoo qeerroon taasise qabsoo dhalootaatiin bu'aa gurguddaan galmaa'uun uummata Oromoo siyaasa qarqara irraa gara giddu galeessaatti ce'uun biyya bulchuu aangoo siyaasaa isa olaanaas argatee jira. Tokkummaa keenya cimsuun injifannoo olaanaadhaafis of qopheessuu qabna jedhanii jiru obbo Addisuun. Namni tokko fiixee aangoo biyyattii irra ba'eetu waan amma arganne Oromoon maal argate maal dhabee ture maal argate kan jedhu kan ifatti hin beeknu taanaan kunuunfachuuf nu rakkisa. Dhandhama isaa wallaala. Waan dhandhama isaa hin beekne waan mi'a isaa hin beekne immoo eeggachuun hin danda'amu. Injifannoo gurguddoon qabsoo Oromoo keessatti galmaa'e inni tokkoffaaf inni jalqabaa tokkummaan uummata Oromoo cimuunsaa injifannoo tokko ofiisaatiin jechuudha. Maaliif Oromoon kan caccabaa ture kan garafamaa ture kan miilarraa citaa ture. Kan wal dhahaa ture iddoo baay'ee isaatti immoo akka lafee arbaa waliin wal cabsaa kan inni ture girgiddaa jibbiinsaa diinni gidduu isaatti dhaabe sanaan wal falmuu isaatiin kan ka'edha. Tokkummaa dhabuu isaatiin kan ka'edha. Kanaaf dubbiin tokkummaa dhamee hojjetame sun jijjiirama guddaa fida. Yeroo ammaa darbee rakkoo qormaata xixiqqaa mudatan bilchinaan mo'achuu osoo danda'amu yaada tokkummaa fi mo'ataa ta'e dhiyeessuu dhiisuun olaantummaan seeraa bakka itti caccabu darbee ni mul'ata. Rakkoo akkanaa keessaa ba'uuf aadaan siyaasa keenyaa jijjiiruun tokkummaa keenyas cimsachuu qabna jechuun ergaa dabarsanii jiru. Sagalee tokko qabataanaan ejjennoo tokko qabataanaan waan ejjennoo tokkoon qabate sanatti immoo wal faana dhaabbatee waliin hiriiree. Waliin tarkaanfata taanaan sansalatni inni addaan hin kunne hin jiru. Yeroo hundaa sabni sun saba injifataa ta'a, saba tarkaanfataa ta'a, saba sodaatamaa ta'a, saba
ulfina kabuta saba ulfata akannito kan argisiso dechu hirmaton waltaji kanas tokuma cima umu hogansa cima yero amma barbadu kenudan siyasa ummato romotofta garagratin fulrati cesisu dafis yomi yu cala qopao tawud akan dubatan casalim motuma qerronille hala kaminete demu qaba kan jedu ballinan kan fudanne taa irra cala wanta milina maturufi irra cala hawasa oromo wajin qerro wajin hawasa balla kana waltate akka hujjatuf injifanno kana makin jajjabna gudda kana makin nufi ittufufin sa carra qabe sekenya ke sa jiraichu jalalle kabarbaachisu wali galteena kabarbaachisu wali teda amuna kabarbaachisu kani nubadde fi garafula duratis kana qabadde akka hujjatuf kana kakasu ta usati